Kamaa qaalatil ulamaa addunyaa mazra'atun lil addunyaan muqaddama yawmul amal bakka itti keessa carraaqan wal ghad guyyaan borumtii takkaa boru aakhiraan yawmul jazaa guyyaa galataa. Abbootii qabeenyaa keetu abbootii qabeenyaa akka biyya bulchu ta'i. Manni kan kee ka jannataa akkasi duraan oolme, manni kan kee ka jannataa akkasi duraan uumne. Huuraleyniin achi teessee si eegu jirti, eenyumaaf dhiifte yaa muummaa? Jaartiin jalloon armarraa jaarsa qaceelaa azaa goote la'ana yaa darbamtu. Jaarsa kiyya na duraa azaan godhin, fa innamaa huwa indaki amma si bira taa'u jira. Jaarsa kiyya na duraa azaan godhinii naa dhiisi jettiin jee baruuraley jechuun ni jirti, narraa ustamoon ustuu hin dhageessu. Baaba manni addunyaarra keessa ture amma ani umriin tiyya amata 46 yogguun ta'u, amata 47 haa jedhu, amata 70 gee'uudhaaf meeqaaf? 70 irraa irrisee 46 meeqaaf? 20 fi isinumaa mana barnootaa achi deemuu jiran se'u. 70 irraa 46 yogguu qannafne meeqaaf? 24. 24 jechuun zamana gabaabalaa. Kanaaf fiiza dhawannee taa'u jirra addunyaa tanarra. Fiiza guyyaa fiizaan keenya dhume koottaa jennaan abbaan fedhe diduu hin danda'u. Galiin gali makiilaa dirree dhawaarraa kortee noolii hanga adaree biyyoo hanga hawwataa kafallaan, makiinaan ta jijjiga deemtu taanaan hanga adaree kafalteenarraa bu'i rabshaatti ta'a. Ni sobe moo akkanu? Bu'ii noolii tee fixatte, guyyaa rizqii tantee mana keessaa fixxe, bakka isiin jirtuu fixxe, abbaan fedhe idhaa jaa ajalum laa yastaakiruuna sa'atan walaa yastaqdimuun. Qaaxaroon geenyaan booda naanfaman, achillee qaaxaroo ta'e bira dabruu hin dandeessu jedhe. Kanaaf barnoota barannee salaata waajibaa arkaana isaatii wajjiin, sharxii isaatii wajjiin, uduwaas eeggannee, xaharaa eeggannee, irra butaa osoo godhuun tahin, miilli likki dhiqamee jechu, miilli likki dhiqamee. Waylun lil a'qaabi minan naar, warra hirpha goggogaa dhiisuuf ibidda jahannamii jire jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa udu'atan harkaas fuulaas hoggaa likki dhiinnee, keessattuu yeroo qabbanaafaa gizee bishaan keessa gad naman seen, namni hamartii qabuus hamartii jala bishaan neqee uduunni likkitti udu'atamuu, xaaraa istanjaa yogguu godhan likkitti fincaan firraa gartee fixanii istanjaa godhu, irra butaa osoo hin godhin, sagaraa gadhiibanii akka nama sagaraa bahuu caccabaa san keessa dhiqu, likkitti likkiidhatti safiinaa qabatan. Namni safiinaan qara'ina isaa tana beeka. Likki achirraa kaa salaanni namarraa qeebalamuun achi gadii kaa. Salaata keenya, soomana keenya, hajjii keenya, ibaadaa dalaynu hunda fa'alam annahu laa ilaaha illaa hu. Qaddama Allahu subhaanahu wa ta'ala al-ilma qabla al-qawli wal amal. Baabun Bukhaariin al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Baaba jechaan duratti osoonii fi dalagaan lafaan kaane, osoo jechaan lafaan kaane barachuudhaa jee durse Bukhaariin. Kanaaf hawaasa keenya, fafirruu ilallahi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee. Addunyaan manni tokko kana ganda gabaabaadha. Ka itti aanu mana qabriiti, mana galtee zamana dheeraa keessa teenyu. Kan sadeeysaa imma aljanna wa imma annaar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Mana negiyaa rabbiin isin waama jee, mana negiyaa harraa haasa'u goyta, mana negiyaa rabbii isin yaama jee. Manni negiyaa san jannata. Manni negiyaa hin qabne hoo? Mana ibiddaati. Mana gartee laysa lahum ta'aamun illaa min darii'i. Wanni gartee nyaatan muka qoree, ammaasiis danfaa bishaanii, ammaasiis shajarata zaquum, ammaasiis malaa warra ibiddaa keessaa yaa'u. Meeqa? Meeqaan sitti yaase? Shajarata zaquumii fi muka darii ijaamu lama. Bishaan irra dhuganii faqaxxa'a ama'aahum, hogguu muka sanirra bishaan danfaa dhugan faqaxxa'a ama'aahum, marrimaan isaanii kana cira jee mukni san, bishaan danfaan san, malaa warra ibiddaa keessaa yaa'u san. Marrimaan si ciccirame osoo duutee rahmata. Shaayireen Arabaa akkam jee? Walloo annaa jee bar shaayireen Arabaa. Idaa nuti osoo eega duune boodaa turiqnaa lakkifamne, akka duunetti osoo kaafamuu baanne, lakaana almawtu raahatan likulli hayyin, nama jiru kana hundaafuu duuti rahaadhaa je. Walaakinna ammoo bu'itnaa ni kaafamna ni qoratamnaa jee shaayireen Arabaa. Osoo eega duune nu kaasuu baatee Rabbiin, lakaana almawtu raaha, duuti silaa raha. Ammoo kaafamnee qoratamuu yaala. Kanaaf ummata keenya, hawaasa keenya, yaa magaalaa Awwadaa, Rabbi waan isinii kadha isinirraan fudhatin. Amiin jaa. Gama boodaattiin du'aa isinii godha silaayisii wanni inni irraa haasa'u jiru Quraana harka mirgaatiin qaba. Hey, akhiraa harka mirgaatiin qaba. Hey, haloo jechuu beek. Haloo guurii gurraa fudhadhu jechu. Akhiraa ija'aluu bayna aydiikum. Akhiraa if dura godha. Akhiraa mirgaan qaba. Ilmaan akhiraa irraa ta'a. Addunyaa Imaamu Shaafi'iin rahimahullah. Yaa akhi, dhiirti Rabbiin uma dabartee bara. Imaamu Shaafi'iin abul madhab, abbaan mazhabaa akki je. Abbaan ilmii meeqa nuu lafa kaayee deeme akki je. Immittu yooniifiin kaniin duu taate laadiin dhabuu je. Yoon kaniin jiraadhu taate qinii biddeenaan dhabuu je. Maal ijee cinqiinti? Jiraadhu qinii biddeenaan dhabu, du'u laadiin dhabu je. Maal ijee cinqiinti? Ibraahimiin ilma Adaam akki je, rafeeti guyyaa gaara keessa caayaa ol ka'ee bar. Bichaasaa sheeyni beekamaan Asheek Ibraahim Ibnul Adham dhagee'u jirtaa sila gurraa. Kun asilaal ni dhageessanii? Ibraahimiin ilma Adaam akki jee rafee ka'eeti alhamdulillah jee bar yogguu muka jalaa ol ka'e. Law alimatil muluuku arraahata allatii kunnaa fiihaa lajaahaduuna aleehaa bisuyuuf. Akkana jee dhiirti Rabbi. Rahaa nuti keessa jirru, abboottiin qabeenyaa, warri aangoo irra jiran, rahaa nuti keessa jirru osoo beekanii lajaahaduuna aleehaa bisuyuuf, seefiidhaan nurraa fudhatan jee. Rafee nagayaan ka'e. Namni hirriiba nagayaa rafutti hin jirre eenyu beekta? Abbaa qabeenyaati. Katabadhu tanaan. Ati nagayaan rafu jira quba qabdaami? Nama aangoo qabu. Si miskiina kana namni hulaa dura taa'ee si eege hin jiru. Inni bar shugguxii taana sittiin deema, taana achittiin deema. Abbuma qabeenyaatu hin baanaa bee. Maal akkana sodaate? Qabeenya kiyya kanaaf fitinaa dhalaadhaa bee. Niin sobeemu akkanuma sa. Waan hin jirreen haasa'uu jira walleebbo. Akkanumaami. Amma darasaan tun shugguxii ni qabdi? Hin qabdu. Wanni biraa fuudhan maaltu jira ree? Wanni biraa fuudhan maaltu jira? Miskiinoo akkanuma. Kanaaf Ibraahim, Asheek Ibraahim rahaa nuti keessa jiru nagiyaan rafee yogguu ka'ee Rabbuma yaadate. Qaallichi abbaa qabeenyaa tokko bar maraataa hulaa jala gartee ciisu tokko. Maraataan yogguu rafee ol ka'e mana isaa jira. Yaa Allah! Uma jedha. Aboo narraa haa rafuu jeetti qarshii 10 fuudhee foddaan itti gad darbe. Allah tana haa dhiisuu jee. Maraataan yogguu lafaa ol ka'u harkuma kiisha darbee qarshii kurnan kana laala. Hogguu rafee ka'u dafeetuma harkaan kiisha kurnan san laala. Akkana hirriba dhabee gartee maraata ol kaanaan qarshii 10 laale. Qaallichi mana keeysaa laan maallaqa kan wal tuule, kuni ka Bukhaaraat, kuni ka maaree huccuut, kuni ka maarree gartee daakuut, kun ka maaree maareet. Maallaqa kan akkana adda baasaa bara haasawaa ka akkana ol tuulee ka adda addaa irraa gale kana ka akkanuma laaleeti qarshii 10 fuudhee ol darbee, atummaan Allahaa fi hirriiba si haa dhoorkitu hoodha jee ol darbee. Qarshii 10 isaa Allahaa fi hirriiba suma haa dhoorkitu hoo jee ol darbee. Amma qaallichi rafee ol ka'e. Amma yogguu ol ka'e, yaa Allah jee, maal abbaa ishii jee. Ree darbee fi mire bakka ittii reefu harka keessa darbuu maaltu bu'e amma? Allahan deebi'e haa deebi'e. Kanaaf maraataafillee dubbiin galte. Nama keenya garii kanarra maraataaf dubbiin galti beeyte. Maraataa fi ka fayyaa qabu kamiirra hedduu yennaan bar ka huccuu keessa maraatee wajjin maraatumaarra hedduudha jaa. Ka ablee qabu, ka billawa qabuu fi kan qabne kamtu irra hedduu yennaan ka doomtuudhaan deemu wajjin kanuma hin qabneetiitu irra hedduudha jaa. Dhiiraa fi dhalaa biyya tana keessa kamtu irra hedduudha jennaan dhiirti ganda bulchu jirtu sadii dhalumaa irra hedduudha jaa. Kanaaf ummata keenya, hawaasa keenya, Quraanni, masjiinni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam namni itti waa'ee amantaa dhiisee deeme jaarraa kaan irraa kaanitti amma bara 1445 amma eegallee jirra. 44 finne jaarraa kana wal dabarsaa wal dabarsaa. Kursiin ani irra taa'u jiru kun abbaa keenya, muftii keenya, ad-doktor, asheekul allaama, al-mufti, asheekh Adam Tuula. Rabbi rahmata haa godhuuf. Kursii tanarra taa'eet arra masjiida guddaa Awwadaa'iin dhaqe jee armaa fatwaa kan nuu kutu. Arra sheeyni keenya san eessa jira? Qabrii keessa jira. Biyyee keessa jira. Ilmi owwaallee gala. Baradhaa jee waywaachuu ture. Aadaa dhiisaa jee bakkaa nan ta'u kana maayikii kana qabatee aadaa dhiisa, wal jala deema, eeywaa baradha, dhalaa miraaza kanna akkana jechuu ture kursii tanarra. Bakka sheeyni keenya dhaqe san dhaquuf ta'e an ka gaafii natti ta'u, an ka gaafii natti ta'u, yaa ilmaan noolee, yaa biyyan, aalimni bakka hundarraa numa du'a. Eenyuu sheekha biyyaa dhaala? Eenyuu sheekha biyyaa dhaala? Qabeenya kee yogguu ati duraa duute ilmaan keessi dhaala. Aalimni yoo ijoolleen teenya ilmii qara'uu baate eenyuun booda sheekotiin amma jirtu, sheeyni keenya, muftiin keenya, bakka sheeka keenyaa kan nuu bu'an Asheekh Ad-Doktor Asheekh Ahmad Watar, umrii Rabbi haa dheereessu. Akka Sheekh Musaa Su'aalaatiis umrii Rabbi nuu haa dheereessu. Akka Sheekh Adam Baallaa shariika sheeka keenyaa, shariika Sheekh Adam Tuulaa, umrii Rabbi haa dheereessu. Amma gurguddaan nuti qabnu kana keessan Kombolchaa faa, Sheekh Jamaal Arattanyaa faa, gurguddaan keenya kana amma. Ijoolleen qaraatii qara'uu qabdi. Isiniis qara'uu qabdan. Darasaan osoo tafsiiraan galuun ta'in fannii hunda, fiqiidhaas, hadiisaas, tafsiiraas, sunanaas, balaagaa, manxiqa, sarfii, isti'aaraa, musxalaa, usuula hunda qara'anii namni gartee galu. Akiyyaan yoo jaldeessa tahaniis boyruma tahanii, yoo tusii tahaniis hunquftuma tahan jaan ta nama sodaachiftu. Tusii keessa waan agarre namni tichin deemu. Jaldeessa ta'aniis booyiraa kan nama sodaachisu. Haji Yusuf jaanii tokko jira. Rabbi kadhatan, Rabbi kadhatan, gadhiisaniiti imimmaan kadhatan jedhe. Gabaree tahan hanga harki nama gartee dhuchaa'utti, Rabbi kadhatan hamma ijji bushuyxutti, gabaree ta'an hamma harki bushuqutti akkasuma dalagan jedhe. Kanaaf qara'anii likki qara'an. Yoo kabiira tahanoo galaniituma gizeedhaan qarxaasa fi hafarsan. Ibiddaaf ifachi kannanii. Ilmii Rabbii qara'anii qarxaasaa walitti hin makan. Shirkii walitti hin makan. Quraana Rabbii ittiin taphatan. Siirii amma magaaluma tana keessa nama siirii nama godhuu jira yooniif siin jeeni amantaa. Magaaluma tana keessa naannuma tana kaniin gurra kanaa qabu. Hin jiru yataan anaa sirra quba qaba. Arma taa'ee nama dura taa'ee waa dubbadhee nama wallaana jee waan magaalaa Awwadaay keessa jiru hin beeku jechuun beeki soba. An yogguun armarraa waa gakkannu waan jiru takkaan haasawu. Waan jiru takka. Kanaaf namni ganda keessaa qarxaasa jiru. Namni ganda keessaa shirki jiru. Nama qara'ee miti. Nama waa beekuumi. Shayxaanarraa waa fuudha. Ibiliisirraa waa fuudha. Kara boojii ganaas gamanaas mee if lallaalaa isin. Ijoolleen shabaabni darasaaniif hogguu bakka takka waa arkan bakka akkanaa waa jiran maan jedhu. Dhalaan akkami jaarsasii waa qorrobdi. Akkaman namni tokko nama waa dalagu jiru dalagaan narratti asaa deebituu jee waatti qorroba. Akkamin namni tokko qabxii bareedduu fiduudhaaf nama waa qorroba. Rabbumaa kanneef jaanii maaliif hin dhiif. Kanaaf bakka siiriirraa if eegaa. Bakka falfalaarraa if eegaa hee. Bakka qarxaasaarraa if eegaa. Bida'aarraa if eegaa. Shirkiirraa if eegaa. Aadaarraa if eegaa. Ummata keenya ummata Islaamaa akhiraa eega dhayne as deebinee tolfanna jechuun hin danda'amu. As deebinee tolfannaan hin danda'amu. Namni inna akhwafa nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam eega kiyyaatti irra sodaatamaa wanni niin sodaadhu al-a'immata al-mudilliin nama waa qara'ee achi garagalee nama jallisu saniin irraa sodaadha jedhe. Nama gartee waa qara'ee achi deebi'ee nama jallisu dhaga'u jirtaame hadiisa kan nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaatii fi akhiru zamaan dajjaaluun dajjaaliin dhufa jedhe kijiboo dhufa jedhe ka ani nabiyyi jedhee himatu jedhan. Hadiisni hadiisa Bukhaariitii fi Muslim. Kanaaf awwanni niin isinii dhaama hawaasa kiyya. Ilmii Rabbii qara'uu, shari'aa gartee itti dalaguu, waan dhageenye darasaan itti dalaguu, hawaasni keenyaa waan gurra isin bu'e. Farshoon haraamii saxaraarra arkuu baattan hin dhageenye. Bar Hasan al-Basriin akka jedhe kullu taqiyyin wa huwa aalim wa in jahila jedhe. Namni Rabbi sodaatu hundinuu aalima numa ja'amaa jee saxaraa yoonii fi wallaalees. Wa kullu aalimin laysa bitaqiyyin wa huwa jaahil. Cufti aalima namni ani sheekha ifiin jedhu hundi yogguu Rabbi sodaachuu dhabee badii dalage inni jaahiluman lakkaawama jedhe. Si galee dubbiin koo? Yoo ilmii waan beekutti hin dalagin akka Bala'am fansalakha min aayaatina Bala'amiin bara Bala'amiin akkana ta'e akka saree in tatrukuu yalhas sareen ariituus hafuura numa harti dhiiftuus hafuura numa harti nama ilmii qara'ee ittiin dalayne Rabbiin sareedhaaf fakkeessa. Sareen ariituus arraba baafteetuma deemti dhiiftuus arrabni sii aluma jira. Bala'amiitiitu akkas ta'e. Aayaata Quraanaa keessaa luqqee addunyaa maraxe Bala'amiin. Suratul Araaf dhuma isaa fuula mirgaarra qare ilaali. Kanaaf darasa hawaasni biyyaa waan ulamaarraa dhageessan farshoon haraamii dhageessan saxaraa bakka tamii jeeyetteen qoratin. Niin qoradha jettu qarai bakka tamitti yeejetti si garsiifnaa koo. Walaa taqrabul khamra ayata Quraanaa agartee kaju. Zinaan haraamii walaa taqrabu zinaan Quraana keessa jira. Qumaarri haraam, zinaan haraam, farshoon haraam, dhala nyaachuun haraam. Waan haraamii dhageesse kana yogguu mana galfatte qabeenya kee keessa barakaan gartee sii godhama. Yee. Muuziqaanis haraam, muuziqaan haraam. Hogguu muuziqaa jedhu shiirii akka raayyaa abbaa maccaafaan ba'a. Ta haraamii shiirii irraayis fandishee faa kaaboo fandishee moo eenyu tokko hajjina nyaatte garaan kayyuu tokko eenyu haraam isan caqasuunis waan dibbee fi muuziqaa gartee qaba. Kanaaf magaalaan teenya wanni inni isinit dhaammadhu shabaabni. Mataa wali qabadhaa. Qaraatii eegala. Nama armaa adaree biyyoo dhaqee aayilaandii farshoo fidatu sun laal. Numaan beekaa beekni hin dhageya. Nama armaa adaree biyyoo dhaqee karaa maal jettanii naa hima, kokobsan kokkobi moo eenyu? Maal jettaniin? Naannoo san galgala gartee kadhagee irra buusee dhufuu jira. Guyyumaa ukarra buusufaa jira. Yaa akhii, Rabbi sodaadhaa, farshoon haraan. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaatii fi akhiru zamaan. Akhiru zamaanitti ni dhufa jee ummanni yastahilluuna alhira walhariira walma'aazifa. Akhiru zamaan ummata tokko dhufa jee. Warra dibbee halaali je'uun, muziiqaa halaali je'uun, zinaa halaali je'uun, farshoo halaali je'uun. Inuu yusammuunaha bighayri ismiha. Farshoo tana maqaarraa jijjiiraniiti tun farshoo mitii bar ja'an je. Wauma nama gabbisu maal jettaniin, xajjii jettanii moo maal jettaniin? Biiraa. Kun namuma gabbisaa naman sakaraanso maaltu dhugisiin jee. Wanni sammuu nama jijjiiru farshoon haraan. Jimaan keenya immoo haa biitti nama garii jimaa qamoon haraame haa jedhani. Sheek Muusaanii fi abbaan keenya muftiin keenya Sheekh Adam Tuulaan faanka maziida arattanyaatti fatwaa isaanii keessatti dhaabaniitiin qabne tanaaf akkana ja'anii ja'an. Takkaa qamaanii hin beekanii tanaaf akkana ja'anii ja'an. Sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaa gaaf tokko Rabbi rahmata haa godhuufi Sheekh Muhammad Amaan Jaamii gaafatanii bar. Jimaa kana haraami jettanii akkamii ja'aniiti gaafatan. Hogguu kana sheeka je'eenii bar. Sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaan nu hime jecha kana. Inni biyya gamaati bakka ittiin inni ta'u Sheekh Muhammad Amaan gartee biyya tana bakka inni itti dhalate. Hogguu kana mootummaa biyya Suudii ja'anuun ja'aniiti jennee je'eensan. Mootummaa biyya Suudii fatwaa baasaa nuun ja'anii jennee ja'aniinsan. Haraami kitaaba keessatti immoo nuti dhagarree ja'anii. Sifuudhaa gurri. Kanaaf nama bakkatti waan inni ta'e hin beeyneetiitu biyyoolii tana keessa haraami haraami ja'a. Ha dubbiin addaan beeyniif addaa baafadhuu huma jennaan san. Addaa baafadhu jennaan. Nama gartee farshoo dhugee jimaa qabee mana isaa wallaalee gartanii. Nama gartee jimaa qabee fincaan ofirra yaasee gartanii. Farshoo mana isaan beeku. Jaartiin ulaarraa hin bartu bar. Sokkaaraami. Taa'i jettiin ulaa dura. Qujbal sokkaaraami. Akkana jettiin. Achumaa boroodaa bula ulaa dura. Jarattiin maqaan isiin jibbitu maali beeyta? Sakkaaraami yogguu jetteen qomaaxa. Maqaa lamaan kanarraa du'a. Qomaaxaas qaallicha. Biitti mangistii maal maqaa nama dhooyinaan qaallichaatiitu irraa cirame harke. Beeytaa fi qaallicha. Ka uummata keenyarraa zakara qaama hormaataa jira. Isaatiitu harka qomaaxeen irraa fixe. Carqa gurraacha tokko ifi kaa'e. Isaanis kaaniituma jarquma tokko ifitti ol kaa'an. Waan inni ifi quban qabu immoo inni. Harkan qabu immoo inni. Kanaaf ummata keenya ijoollee teenya shabaabni yaa ijoollee teenya Rabbi sodaadha. Narrallee isinii wal beeka. Silkii teessan keessa muuziqaan hin seenin. Farshoo nama deemee dhugu yaaboo magaalaa tana dhabna. Nama harma keessa zinaa dalagu. Ati waan akkana jirte ja'a wal saaxila. Magaalaan teenya tun nuu ija. Wallahi isin duwwattiin du'a isinii kadhadha. Magaalaan tun nuu ija. Qabeenya Oromiyaa guutuu bakka tana buufamaa hawaasa keenya. Yaa manguddoo biyya tanaa. Yaa manguddoo Awwadaay. Wal mari'adhaa. Waan magaalaa Awwadaay nu duraa tuqu. Irra gabbaha. Zinaan nu ta'uu hin qabu. Farshoon nu ta'uu hin qabu. Ganaallee masjiida keenya keessattii fi alattiis wanni nuti walitti himuu qabnu tokkummaa keenya. Akka gartee wanni addaan nu facaasu hin argamne. Akka gartee hattuun magaalaa teenya tan amma ka humnaan magaalaa Awwadaay tana keessa as kenni jee namarraa fudhatuu jira. Humnaan aduu guyyaa kana mee ummanni manguddoon Awwadaay kun osoo yaammattee gabbaatee ilma ibaluun nama beekan. Akkamin namni humnaan namarraa fudhata? Waa kaniin ija tiyya tanaan arkeetiitu jira. Kanaaf adeemsi akkanaa kun isinirraa hin fakkaatu. Dhugaa walitti hima. Duraanis nuti nooleen hogguunii fi abbaan qabeenyaa namni gartee gurguddaan gosa ha gosaan guddaa ganda keessaa badii balleeyse badiitti muri badiitti muri huma ja'an malee ati kana balleessite hin ja'aniin wallee liqiidha dhoorka ani hin beeku gaa waan akkas ta'eef niin sobe moo akkan amma nama guddaa isin ati badii kanaa qabdanii jettaniini sa waan qabdan numa ja'a laan nama badii balleeyse ati badii kanaarraa if eegi numa ja'anii akkaataan itti qulqullaawan akkan. Kanaaf shiishaanis magaalaa tana keessa ni jiranii ja'an. Shiishaan magaalaa tana ni jira. Ammaasiis gaayyaanis ni jira ja'an. Gaayyaanis tana hunda ijoolleen teenya tashabaabni akka magaalaa gaafa duraa Abdu Gafuuree faa, Mizaan faa, Iliyaas faa, Haamidoo faa, akka gaafa san Amiira Baarii faa, akka gaafa san ijoolleen mataa wali qabattee muhaadaraa torbaanii godhattu san akkasi deebi'uudha qabdan isin magaalaa naawwadaa. Magaalaa teenya tana barakaan nurraa deemti dhugaa rabbiitiin si hima. Wanni akkana gartee nu gaxoofu jiru nuutiitu badii garii garii badii qaba. Nin sobe moo akkan? Laal akka sheekha warra hadiraatti waan hin jirre naatti qabuu teessan ofuuf. Waan hin jirre sheekha tun hin jirtu naan jaa. Nan sodaatina an ilma keessan. Yoon harma keessa akkaniin isin tuqu taate sheekha nu xuyxe bakka tana jaa. Oofiidhaan isin hin jaa. Maal jettan? Hin jirtu wanni niin jedhu tun. Kanaaf manguddoon teenya abbootiin keenya namni magaalaa tanaan nu deemu jiru duraan abbaa keenya kana bira taa'u jiru abbaa Maammarrashaa. Nu duraa manguddoomee dhibdee takka takkaatti jira rabbi dhibdee irraa haa kaasu. Rabbi irraa haa kaasu. Ammallee bakka itti taa'u akkana ta'ina akkana ta'a jechuu ni danda'a. Manguddoon keenya ammallee isuma fa'a. Abbaa baarii fa'a. Nin sobeemu akkanuma gandaan. Mari'achuu ni qabna manguddoo ta'e. Dhageewuudha qabna. Jala deemuudha qabna ammaas. Ummata faca'aa wal quban qabne tokko ta'uun sirriidhaa miti. Shabaabni keenyaas. Kanaaf warra wal jala deemu rabbi isin haa taasisu. Magaalaan teenya ta'awwadaa ta guyyaarraan guddattu rabbi nu haa taasisu. Ta guyyaarraan guddattu rabbi nu haa taasisu. Khayrii hunda walitti rabbi nu haa qabu. Khayrii hunda walitti rabbi nu haa qabu. Yaada muraada rabbi isin haa guutu. Wanni niin irraa haasawe shamarraniis ni ammatti dhalaa hidhii diimeeffattee magaalaa keessa naannooytu. Ta huccuu qalloo uffattee as kottu huccuu jaamtu kaayyattee deemtu. Ta huccuu gartee mataa banaa deemtu. Shamarran keenyaas dhalaan bultiin itti jallattee gabbaatees dhalaan bultiin itti hammaattee gabbaatees rizqii isaanii bakka ta'an ta'anii haa eeggatanii. Na dhagee'u jirtaniimi hawwan keenyaas wal jaara jammaan keenya shan shamarraniitiis adeemsa keessan tolcha olomaa muhaadaraa teessanirra ifin yaama hin lakkisina muhaadaraa itti jirtan barnoota hin lakkisinaa itti jabaadha. Dardarri keenya kunoo imaama maziidaa jira sheekaatiitu gartee jira nama isin barsiisun dhabne. Abbaan keenya lafa nuu kaayanii waa hundaa'uu deeman. Namni waan baran firaqaatiitu dhufee isinit taphata. Yoo waa barattanii ilmi aqiidaa ta ummata salafaarraa nu dhufte yoo qabaannee jiraachuu baan ahbaashiin ijoollee Allahu mawjuudun bilaa makaani barsiisu jira. Magaalumaa daree tana faadhatti. Achii waliin dhufanii kana ijoollee qaraasisan. Khawaarijaan akkas, firaqni kaan akkas, kaan akkas, kaan akkas. Heddommaachaa deema firaqni. Nuti jabaannee barannee ilmi ishee Adam Tuulaarraa baran. Ilmi ishee ammoo Watarirraa baran. Ilmi ishee Muusaa Su'aalaa faarraa baran. Ilmi ishee koottii tanaa jettan. Kana dhiiseeti darasichi qilleensa kanarraa sheeka qabu. Shee ammoo Watar kalafa jiru kana dhiiseeti sheenni isaa qilleensa kanarra jira. Armaan gaggaragalii salaati sheenni isaa ka qilleensa yogguu jeenis gaduma garagalaa beeke kun. Asiin gaggaragalii yogguu jaaniinis gaduma garagala inni. Kanaaf hubbaan ta'inaa hubbaa laaqtiqaa. Hubbaa laaqtiqaa. Namuma miliisuu beekuu itti gale gool ja. Isin kubbaa laaqtiqaati? Kubbaa laaqtiqaatiif ilmaan shee Adam Tuulaat, ilmaan shee Ammoo Watan, ilmaan shee Muusaa Suwaalaat, ilmaan shee Jamaal Arattanyaafaa, ilmaan shee Hassan Kombolchaat. Isinirraan kaa'e moo akkanuma? Boo akkana ja'a haa. Sa sheekottii tana malee ta biroo qabdani? Bar anis xiqqaadha ifiin dhiisee beeka. Shee Adam Carcaroo faa. Shee keenya Shee Adam Carcaroo haa as jiru. Nuti bar sadarkaa isaanii gadiitii beekaatiin if dhiise. Hin geenye bakka if haasa'uu nuti. Hin geenye hin jee. Abboottii keenyaan nu dura jira. Umrii Rabbi nu haa dheereessu. Ulamaa'ilee tana umrii Rabbi nu haa dheereessu. Ulamaa'ilee teenya tana umrii Rabbi nu haa dheereessu. Laal sheeyni keenya armarra taa'ee waan gaaf tokko jee. Deemaatii ulee fidadhaayii abbaan ijoolleen je'eeti deemanii yogguu fidan cabsaa ulee teeysan je'eenii. Namni hundinuu ulee fi ni cabsanii. Ammaas deemaa ulee fidaa je'eenii deemanii fidanii nama tokko kannaayii tokko kannanii uleen 7 8 tokko cabsuu dadhabe. Aboo cabsi haa kaani kan niyaaya dadhabe kaani kan niyaaya dadhabe reefu ulee teessan cabsitanii amma maa cabsuu dadhabdan jennaan ammoo wanni hedduudha idda takka jirti cabsuu dandeenyaa ja'aniin jedhe. Hogguu kana yaa ilmaan kiyya yoo tokkummaa qabaattan akka ulee ammaa tanaa yoo adda baatan akka ulee reefuu sanii namaa isin cabsa jeen. Aboo dubbii tiyya tana fudhattanii laal tokkummaa jabeeysa. Magaalaa Naawwadaayi takka lamaami. Sheekkoottiin nuti tokko lamaami. Nuti sheekkoottiin tokko lamaami. Manguddoo Naawwadaayis takka. Sheekkoottiinis takka. Ka ilmi ishee Aadam Tuulaatiin himneen arma hima jiru. Ilmii faallaa shee ammoo watariin fida jiru. Shee Amiin Ibroo gaafattii eebbisa sheeka keenya shee Aadam Tuulaa osoo isaan jiranii ilmii ulamaa tanan tahin lafatti himi qilleensa kanarratti ol ba'ee haa namatti himuu jedhe. Hin jirtanii guyyaa sana kana hin jenne shee Amiin. Kanaaf obboleeyyan kiyya ummata keenya Quraana abbaan isaanuu masjiida abbaan isaanuu gaafa nuti Quraana kana qara'uu dhiifne maqaa eenyutti yaamnee hoo Quraana kana nurraa qara'i jennaan. Eenyuun nurraa qara'i jennaan hin jiru. Quraana nummaan qara'uu qabna. Yeroo takka kanninee fi Quraana sa'a 24 irraa naggaadeenis, tiifattuunis, gabareeniis, keessattuu darasaan warri gartee ishaa'ii mana qaariyaa dhayxe magriiba dhayxanii ishaa'ii irra fiidan hajoollee harfii ittiin himne. Rabbi sodaadhaa darasaan. Rabbi sodaadhaa darasaan. Mana teeysan tokko ashaaraa wayii bakka san kaayaa deema. Akka ijoolleen harfii baratu godha. Ji kutte saanaa isaa fudhate. Akkamitti kannita? Harfi galchaniif ijoollee qaree akkana ja'anii gaqqabanii yoo warri qaariyaa saanaa nama bira kaa'aniif mucaa kanan qabsiifne afi ja'anii qabsiisanii deeman. Wanni darasaa irraa eeggannu bu'aan guddoon takka tan. Darasaa Shee Ahmad Toofiq. Darasoota ka bakka birootiis. Wanni isinirraa eeggannu guddaan kan. Dhalaa yogguu qaraasiftaniis dhalaa bichaan qaraasisinaa teeysanii. Shayxaanaa jira. Osoo uleedhaan garsiiftuu booda qubaan garsiifta. Gaafa qubaan Qur'aana garsiifte mallaaxuu hixee beeka. Dhugumaan si himatan. Takkaa girdoo duwwaan qaraasisu. Yoo dhalaa qaraasisi warri qaariyaa siin jaan abbaa manaatiin taa'i na bira jechuuni. Abbaa manaatiin taa'i atiis. Armaa Qur'aana banattee iyyatee gaqqabdee akka shari'aa sanit dhalaadhaa Qur'aana irra ba'u. Akka kitaabni jeesanitti. Isiirra jira moo Qur'aanni si dura jira? Maali wanni isii ilaalteef ree? Namni dhalaa qaraasisu ajandaa if gahee qaba. Girdoo duubatti. Armattiin qaraasise jiru abbaan manaa si bira jiraachuu qaba. Booda rakkoon dhuftu abbaan manaatis gariin ka tartiiba hin qabnee jira. Hagartee mooraa hunda olii gallakkisee mooruma isaatuu quban qaba. Nuti shari'aa balleessuu hin qabnu. Dhala ajnabiyyiis harka fuudhuu hin qabnu. Eeggachuu qabna. Darasaa bichaa mi beeku hundaan baana. Kanaaf darasoota keenya Ijoollee biyyarraa fiddanii islikki qaraasisa. Ijoollee biyyaa qaraasisa. Arkaan isliminnaatii fi arkaan iimaanaa abbaa qaariyaa keessanii, haadha qaariyaa teessanii afaanirra qabsiisa. Attahayyaatu lillaahi wassalawaat. Kanuman beeku namni. Wajjaatu wajhiya lilladhii faxara samaawaati hin beeku. Uduwa waan balleessu hin beeku. Mana qaariyaa qaarima fudhatanii biraan deeman. Sheekha gargaaruu qabdan isin. Imaama biyyaa gargaaruu qabdan. Yoo imaamni biyyaa lakkii gandan tuqinaa jee kunoo meenuu himaagaa yoo ijaanii jiraatan. Isinin jaanii darasa. Ijoollee gandaan qaraa isinaa isinin jaanii. Maal jettan? Kanaaf tokko tokkottiin isin beekaa beekii quxurii teessan darasaan. Saanaan dhufee isinii kan namnaan achuma dhiiftanii bilcheessi galgala baruu baaftaa jettanii biraa fiigdan. Isin irraan kaa'e. Wooma isin qabdaniimi gana akkasni taatani. Likki qaraasiftan kaa. Abbaa qaariyaatiif, haadha manaatiif, atii sheeyni taa'i jettanii ni mire. Kanaaf yoonii fi abbaan manaa kun galgala dalagaaf haadha qabaa maal qabaa yoonii fi kadeemamu taate akka shari'aa akka shari'aatti akka quraannin tuqamu. Booda darasaa waan akkanaa balleessiti nuun jechuun feenu darasoota kee. Maqaa biyyarraa dhuftanii, maqaa anniyyaa gadii, maqaa jimmaa, maqaa gartee Harargee lixaa, maqaa biyyarraa dhuftanii eeggadha. Darasicha biyya kanaa tokkootiitu badii dalagee hin gaarii miti. Maqaa sheekarraa qaraatanii illee ilaala. Biyya itti qara'u jirtanillee maqaa si eeggadha. Maqaa diin kanallee eeggadha. Maqaa diin hin xiqqeessina. Kanaaf ummata keenya insha Allah tawfiiqa Rabbi nu haa kennu. Warra shari'aa jala deeme Rabbi nu haa taasisu. Warra hadiisaa quraana jala deeme Rabbi nu haa taasisu. Hawwan keenya shamarran keenyaas Rabbi nu haa barsiisu. Maaddaa araashiita sheeka keenyaa bakka hunda ta wal geesse Rabbi nu haa godhu. Ajnabiyyaa ta warra firraa eege Rabbi nu haa godhu. Zinaa Rabbi nurraa haa tiisu. Nama jallatee jirullee Rabbi nu haa qajeelchu. Jalloo teenya jallaa keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Du'aa'ii gartee insha Allah arafa kadhannee dhufnee du'aa'ii isa Rabbi isinii haa qeebalu. Du'aa'ii isa Rabbi isinii haa qeebalu. Du'aa'ii isa Rabbi isinii haa qeebalu. Wallaahi aawwadaa ijee arafatti Muzdalifatti Minatti maqaa dhoynee gartee kadhannee magaalaan tun nuu magaalaadha. Qabeenya arma buufannaa buufata keenya tanaafin magaalaa aawwadaa ijee biyya teenya je'ee du'aa'ii gartee goonee du'aa'ii ammaan dura haa bakka imala gaarii irraa dhufuu san irraan turre mee du'aa'ii tanaaniin gartee goolabaa mee harka kana godhadha. Mee harka kana godhadha. Yaaboo gorsaan isinitti hime kan ha isini assaree isini hafu Rabbi isin haa godhu. Ha isinitti assaree isini hafu Rabbi isin haa godhu. Anallee ha ikhlaasa qabu Rabbi na haa godhu. Argaa fi dhageetii dubbachuu mee Rabbi na keessan kaahin. Yaa Rabbi kiyya na keessan kaahin. Waaniin isinii hime tana tabu'aa isinii qabdu Rabbi isinii haa godhu. Sifa Rabbi isinii haa godhu. Maziida keenya kanaa fi maziidan bakka biroollee ha guddachaa deemu Rabbi nu haa godhu. Mee magaalaa teenya ta'a wadaayitana Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Naggaadeen teenya ta magaalaa awwadaay keessa jirti. Finfinneetti Rabbi ol nu haa baasu. Finfinneetti ol Rabbi nu haa baasu. Kaachi dhaqillee nidda nu haa hidhatu. Gufuu gartee jimaa keenyaa karaarra Rabbi haa kaasu. Karaarra Rabbi haa kaasu. Jimaan keenya nu haa qaalawu. Aboo amiin jaagandaan. Jimaan keenya nu haa qaalawu. Jimaan keenya nu haa qaalawu. Jimaan keenya nu haa qaalawu. Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya misoomaan beekamte Rabbi nu haa godhu. Biyya nagiyaan beekamte Rabbi nu haa godhu. Biyya misoomaan guddatte Rabbi nu haa godhu. Yaadaa muraada keenya bakkaan Rabbi nu haa ge'u. Mara keessanuu hajjii Rabbi isin haa geessu. Jaartii teessanii wajjin hajjii Rabbi isin haa geessu. Nama achi dhaabbatee labbeeyka jee Rabbi isin haa godhu. Nama achi dhaabbatee labbeeyka jee Rabbi isin haa godhu. Taraa takkaami taraa hedduu Rabbi isin haa geessu. Taraa hedduu Rabbi isin haa geessu. Addunyaa barakaa qabdu Rabbi nu bira haa kaa'u. Addunyaa barakaa qabdu Rabbi nu bira haa kaa'u. Addunyaa barakaa qabdu Rabbi nu bira haa kaa'u. Harka keenya kana qullaa Rabbi nun deebisin. Harka keenya kana qullaa Rabbi nun deebisin. Yaa wadaa keenya Rabbi isin haa guddisu. Dubaay Rabbi isin haa godhu. Magaalaa teenya Rabbi nurraan fudhatin. Magaalaa teenya Rabbi nurraan fudhatin. Jallaa fi Qajeelloo Rabbi nu haa qajeelchu. Yaa Rabbi, magaalaa Awwadaa'ii bunnaa beetii nutti hin dhaabin. Yaa Rabbi, mana sanillee nutti hin dhaabin. Yaa Rabbi, mana sanillee nutti hin dhaabin. Yaa Rabbi, bunnaa beetii nutti hin dhaabin. Yaa Rabbi, mana sanii nutti hin dhaabin. Mana farshoo Rabbi nutti hin dhaabin. Mana farshoo Rabbi nutti hin dhaabin. Mana farshoo Rabbi nutti hin dhaabin. Aboo, jalloo teenya Rabbi nu haa qajeelchu. Mee tajaarsan qabne mara boo jaarsa bira Rabbi haa fidu. Mee ammiin ja'iif. Tajaarsirraa du'e, tahiikamte, jaarsa Rabbi haa kennuuf. Aboo, isinillee jaartii Rabbi isin haa kan. Ka jaartii qabuus jaartii isaa Rabbi itti haa urgeessu. Tajaarsa qabduus walin Rabbi haa urgeessu. Yaaboo, iimaan qalalawii Rabbi nun godhin. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Ha fayyaan qabne fayyaa ta zalaalam Rabbi nu haa godhu. Rabbi isin haa aafiyyu. Rabbi isin haa aafiyyu. Marti keessanuu haajaa adda addaa qabdanii, Rabbi haajaa isin haa baasu. Fayyaa qabnu tana Rabbi nurraan fudhatin. Du'aayii biyya sani kadhanne san, biyya kabajamtu kadhanne san, ta Zamzam dhugaa kadhanne san, ta beeytii qabannee kadhanne san, ta gartee Safwaa fi Marwarra kadhanne san, ta gaara Arafaarra kadhanne san, ta Muzdalifaa fi Mina kadhanne san, aboo Rabbi isinii haa qeebalu. Rabbi isinii haa qeebalu. Biyya teenya taalima dhabne Rabbi nu haa godhu. Aalima ka darasaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Darasaa ta barakaan dhabne Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya ta rizqiin dhabne Rabbi nu haa godhu. Du'aayii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Shabaaba Awwadaa ka wal jala yaa'u Rabbi isin haa godhu. Shamarran Awwadaa ta wal jala deemtu Rabbi nu haa godhu. Manguddoo sawwaniis Rabbi wal jala isin haa yaatu. Imaamotii teenya ta wal jala yaatu Rabbi nu haa godhu. Sheekotii teenya ta wal dhageessee wal kabaju Rabbi nu haa godhu. Du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Amiina, amiin. Amiina, amiin. Amiina, amiin. Taniin ani dhiisee bira kutellee Rabbi isinii haa ta'u. Balaarraa maganfannees Rabbi nurraa haa deebisu. Jannatarraa firdawsii Rabbi nu haa kennu. Ibidda jahannam jalaa Rabbi nu haa baasu. Ibidda jahannam jalaa Rabbi nu haa baasu. Insha Allah, du'aa isin boodatti isiniif goona. Nu jajjabaadhaa, jajjabaadhaa, jajjabaadhaa isiniin jenna. وإلى لقاء آخر وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.